Seenaa nama mana hidhaa jiru kana keessaa seenaa nama tokko. Salaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Mucaan tokko godinyaa kooti wajjin nyaanne wajjin dhugnaa asii na biraa qabame. Erga qabamee naannoo ji'a 8 ga'eera. Inni kun gaafa bakkee jiru akkuma namaa biyyaa gaafa dhufu dhufee gaa asitti dalagatee warra fuudhe. Warra fuudhee warra isaa kanaa wajjin otuu dalagatu warri isaa kun dhukkubsatte. Dhukkubni isii dhukkuba kaleeti. Waggaa lamaaf dhukkubsatte. Waggaa lamaaf isii dhukkubsachiise. Mana hakimiitti deddeebitee miicataa turte. Warra fuudhee warra kana keessa warra kanarraa ilmoo tokko argateera. Ilmoon sunis mucaa daa'ima. Obboleessa tokko qabaa obboleessi sun dalagaa irraa ba'ee isa bira jira. Akka carraa guyyaa sana. Hin qaban mana manatti cabsanii jara kana arfan ilmoo isaa isa warra isaa obboleessa isaa iddoo tokkotti qaban. Gaafa qaban yeroo sana dubartiin hin galtii hin galte isiin. Hin galte hamma turte turtee hin galte. Gaafa gara biyyaa galtu mucaa fudhattee galte. Gaafa gara biyyaa galtu isiin dhaloonni isii Wallagga inni ijoollee Jimmaati. Finfinneetti yeroo tokko qofa miiccattee gara biyyaa galte. Gara biyyaa galtee egaa xiqqootti wayyaa'ee jennaan baroo jirti jedhanii maatiin gara wanti itti deebisuu dhiisan. Gara mana hakimiitti deebisuu dhiisan jechuudha. Erga kana akka amri rabbii taatee isiin duute. Gaafa isiin duutu wanti nama gaddisiisu du'a isii kanarraa waggaa meeqa asitti rakkataa turtee biyya galtee otuu wajjin jiraate abbaan manaasii jechuudha. Silaatii duuyyuma qabbaraa asii sana irratti argamee silas namni du'a nama oolchu guyyaa qabbaraa asii sana asii qabbarataa ture. Isii argee qabbaran ji'a 8 oliif mana hidhaa kana jira. Ilmoon isaa mucaa daa'ima. Maatii sila hin beekne bira dhatte. Otuu isa bira jiraatte yookaan warri bira isiin jiraatte silaa wanti akkanatti rabbii bahaa dhiha nama buusaa jechuudha. Akkanatti rakkoo kana hunda dandamatee mana hidhaa kana keessa taa'ara hanga yoonaa. Waan nama gaddisiisu maal godhanii amriif qabirii bira hin darbanu du'aa kadhaa. Rabbiin nagaan ijoollee kana mana hidhaa kana keessaa nuuf haa galchu. Galatoo maal fadhaa.